jaalatamtootaa fi hordoftoota chaanaalii yeroo tuub akkam nageessanii fayyaadha. Har'a waa'ee seenaa maal nu jedha? Karaan itti dhaloonni dhalootaaf taa'e kaleessa ittiin mil'achuu danda'u inni ijoo seenaa keessani. Kun immoo duubatti deebi'anii waa ilaaluuf, qorachuu fi sakatta'uu irraa dhufa. Bifa kanaanis dhaloonni itti fufa. Dhaloonni kaleessa darbee jira. Garuu wanni inni dhiisee darbetu jira. Kana hunda seenaatu of keessatti baata. Kanaafuu seenaa maal nu jedha? Maaltu seenaa? Akkuma dhaloonni kaleessa nama isaa qofa hin taane inni har'as nama waan ta'e qofaaf ulaagaa dhalootaan hin wa'u. Namnii fi dhaloonni waliif maal akka ta'e beekuuf immoo beekumsa dhaloota qabaachuun ijoo dubbiiti. Sabni tokko dhuunfaadhaanis ta'e gamtoominaan jiraachuu kan danda'u yoo beekumsi dhalootaa fi yeroo darbee jiraateedha. Namni beekumsa seenaa hin qabaanne faayidaa seenaa hin beekne quuqaan eenyummaatti hin dhaga'amu. Murtii sirrii ta'e fudhachuufis ni hadooda. Murtii inni fudhatus immoo faayidaan ala ta'a. Sabni tokko yookaan namni tokko waa'ee eenyummaa isaa baruufis ta'e walitti dhufeenya sabni waliin qabaachaa turee fi jiru baruu kan inni danda'u yoo seenaa isaa kan darbe beeke qofa. Namni tokko dogongora ofii sirreessee karaa dhugaa ta'etti godaanuu kan inni danda'u seenaa darbe yoo beekedha. Kana ta'uu baannaan badii seenaa darbee deebisee dalaga. Jireenyi ilma namaa namoota seenaa darbee keessatti kaafne yoo ilaaluu baanne kan har'a jiru baruufis ta'e hubachuuf ni rakkanna. Kaleessi yoo hin jiraanne har'i hin jiru. Akkuma har'a yoo hin jiraanne boru hin jiru. Akka dhufuus yaaduun hin danda'amu. Kanaaf isa har'aa baruuf kan boruu tilmaamuuf isa kaleessaa qorachuuf barbaachisaadha. Sochiin uummata yeroo darbeetti godhame cunqursaa isa humna hin qabne irratti adeemsifame. Ilaalchi siyaasaa, waa'ee aartii fi aadaa, muuxannoo barnootaa fi amalli namni hundi bu'aa isaa darbeeti. Kanaafuu waan ta'e darbe tokko jalaa miliquun hin dandeenyu. Wanti ta'e darbe tokko ta'ee darbeera. Har'a hin jiru. Garuu wanti inni dhiisee darbetu jira. Duubatti deebinee yoo ilaalle seenaa Oromoo yeroo dheeraaf bifa barreeffamaan katabamee ifa hin taane iccitiidhaan tureera. Kanaafis sababa adda addaa kaasuun ni danda'ama. Kunis abbaa seenichaa kan ta'e Oromoo carraa barnootaa fi aangoo siyaasaa argatee mirga afaan isaatiin barreeffatee seenaa isaas ta'e aadaa isaa barreessuu hin dandeenye ture. Oromoonni carraa barnoota argatanii seenaa isaanii dhugaa barreessuuf tattaafachaa turan immoo gufuu guddaatu isaan qunnamaa ture. Aarsaa isaan irraa barbaachisu hundas kan kaffalaa turan. Kan hafe immoo nutti dhiisan. Yoo hin dirmanne seenaan maal nuun jedha? Ana moo hojii ormi waa'ee keenya balleessuu danda'a. Garuu nuuf tottolchee barreessuu hin danda'u. Akka nuuf tolchuufis eeggachuun gowwummaadha. Nuhuma irraa eegama. Qaama biraan eeggachuun ittiin taatu. Seenaan saba tokkoo nama sabicha keessa dhalate osoo barreeffamee wayya jedhamee akkuma amanamu sana numarraa eegama. Sababni isaas aadaa, duudhaa, afaanii fi maalummaa sabichaa kan nama saba sanarraa beeku hin jiru. Dhuguma gama biraatiinis kan barreessu dhiibbaa ilaalcha siyaasaa adda addaarraa walaba ta'e yoo hin barreessine seenaan dhugaa fi dhugaatii dhiyaatee barreesse jechuun hin danda'amu. Komii akkana jalaa bahuuf of eeggannoo fi xiinxala cimaa ta'e gargaaramuun dirqama. Kun immoo kan danda'amu duubatti deebi'anii seenaa darbe yoo haalaan qoratanidha. Kanatti fala. Dhaloonni kan itti fufuu danda'u akkanaani. Eeyyee dhaloonni walitti hidhamanii kaleessa har'aa fi boru malee ta'e yeroo bara muraasa qofa miti. Kanaafuu dhaloota seenaa qoratanii kan kaleessa dhabe sirreessan isa ta'uu itti fufsiisanii jireenya hiika qabu dhaloota dhufuuf dabarsan taanee haa argamnu. Yoo kana hin taane gaaffii seenaa jalatti hafna. Wabiisaa seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa mata duree seenaa fi qabsoo Oromoota jedhurraa argadhe.